Fuulli isaatu xaasaa sakkaaraamiin ammoo tiniin irra dhaabatte fakkaatu waliin haasa'an. Yoo asli ilaal kanarra yoon bulteeti. Abaaboo sii darbanii barate ammoo tiniin ijoollee teetitti illee abaaboo darbanii niitii teetitti illee abaaboo darbanii bar. Ganamaa fi ammoo tiniin galgala liibirraa si dhabanii. Abaaboo si darbanii bar baqaraa yaa'aki. Maal taate abaaboo si darbanii bar ijoollee illee ammoo tiniin ilaal hiyyummaa keessa situ galchee barasi. Biyya ammoo baqaa keessa teettee kadhaan kana jiru eessa osoo miidiyaan kun kabadu taate durri nama baasheef ammoo tiniin aggaallatamuu aslii fi beetasaba isaati. Maali waan namni ammoo sii kennu malee maalirraa fayyadamaa jirte mee dhiisi mee guyyama sadi dhiisi wallaahi aslii baasheen itti buuti. Bar ummata Oromootu ammoo tiniin bar ol si qabee bar ummata Oromootu maqaa si gatee bar baqaraa. Eessaa dhufte mee suuraa kee kabara ammoo tiniin baashee gadaa baashee san fakkaattu laali gadaa baashee zamana baashee yoo jedhan suuraa aslii ay fidan. Suuraa asli ay fidan Oromoon kulliin gadaa baashee yoo jetti gadaa baraa gadaa namni baashee irraa sidaajaa nyaate gadaa baashee irraa namni itillee nyaate yoo jedhan suuraa asli ay fidan suuraa asliitiin beekan. Rabbiin ammoo achirraa si fidee ammoo tiniin laal birrii Oromootiin abaaboo sii darbituun leenca sii darbituun ammoo fuulli si'iifi alhamdulillah hin jettu baqaraa nama arrabsita sheekaroo besmaar tokkoon mangistiidha bar nama mootummaan eegee bar gaardii hedduu kenneefi ginoo gaardii waliin jira bar yoom kana takka argiteeti yoom kana yoo iliya ililil yoom እዚህ ላይ ነው መተኛው ኪኖላል ilil ilil ምን አይነት ሰው ነው ባከና ላሊ በቀራ ይው እንዴ ijoollee aslii jechuun osoo ijoollee osoo takkaa shinti beetii nagaan argin bi karaa qarxaamuraatiin biyya alaa baatee bar osoo ijoollee mana fincaanii nagaan argatiin osoo miciicatti rigattu biyya alaa baatee bar karaa ammootiin takkaa yoon pileenii ni deemtu aslii osoo lukaan deemtu umriin sin dhumne aslii jechuun bar osoo mana fincaanii nagaa hin argin osoo miciicatti eege ufii rigu. Bara asiin ammoo kaayiroo kana mure asiin karaa Suudi Arabiyaa mure yoon pileenii yaabbatte aslii yoo ila mana fincaaniiti kun aslii mana fincaanii aslii irra yoom teetti aslii takkaati sii jechuun bar osoo mana fincaanii nagaan argin osoo miciicatti eegee keerigu asii baate bar maalaa soita diimanaan yaa waraaninde kootu kana keessa buli koottan algaa gubbaa gulaa shaaworii kiyya keessa buli aslii de Oromoon nama si gatee bar nama nu gootee namni an dadhabe sheekaroo beeti jedha yaa fargamfo maali kun yambootiin hin aboo biyyee marqanii bara aslii jechuun bara biyyarraa uumamuuyyuu namni nu noqqaasise asliidha bar namni nutti as baannane asliidha bar ndee beekee maqaasi goonee Oromoon ammootiin hoolaa akkanaa kana miliyoona hedduu galchitee bar namni biyyarraa uumamuu nu noqqaasise asliidha bar hoolaa kana waliin miliyoona hedduu jennee lakkaa'amnee bar foloorsa maal godhan namni kennallee foloorsa maal gootan maalirraa barattan aslii irraame viidiyoo isaa ammootiin bar haadhatee na biratti banuun jibbinaa bar abbaa keenya biratti banuun jibbinaa bar ganda keenya biratti banuun jibbinaa bar nama hayaa qabu kabajaa biratti ammoo banuun jibbinaa bar asliirraa maal barattamme asliirraa maal baratta wanta akkaan barattan harree gurraattii bitaatii manatti dadhaa wallaa isin fayyaddi asliir harree gurraattii bitaa manatti dadhaa isin fayyaddi asliirraa maal baratta sila yaa fargamfoo mucaa ammootiin xaasaa sakkaaraamiin ammootiin raggatte fakkaatu kanatu kan egaa waraaninde kan egaa wudiddirii akkamitti waliin nu ooftan aslii ani bar ndee barumsa lamaanuu kompeer godhee nama deemu bar barumsa akkaadaamii illee qaba bar ndee aslii jechuun nama kutaa lammaffaa keessaa fooddaan bahee fiigaa taree bar fakkii argee fakkii naachaa ammootiin ilaal kitaaba irratti argee fiigaa taree bar akka waytasanii manatti hin deebin yoo mucaa ammoo nyaatee dhugee nyaata dhugaatii nagaa hin argatin mucaa mana fincaanii nagaa iyyuu hin argin osoo ammootiin miciicatti eegee isaa rigu ammootiin karaa ammootiin jalaatiin tare mucaa kana ol fuutanii sadarkaa itti gootanii bututtuu kalee namaa kenne bututtuu kalee nama bitee namootiin nama ammootiin qeequu deema mana aina soo maa inni kuni bulluyni maali kun yaa aki kun jechuun bar zamana akiraa keessa jira jechuu asliin bahu jechaan mee ol dhaabadhu jedhaanii rabbumaa jedha asliin dhaabadhu deemi jedhaanii mee akkanatti hin dhaabateen deemu luuni isaa jilbi lamaan wal dhaya kana jechuun zamana akiraati ani shakkaayu namni beeytii diigu zamana akiraa ni dhufa jedhe rasuulli hadiisa keessatti nama luka boqqaa
كأك أصلي جلبا والرقادم أصلي تأوش كيف ما دنيا كي يبرم كاوي يرقدي موتما ولي غلي فتات يراجي ربكا بلسو دنيا تهسن كل فتا بكا نيادا مالي جنان زمن آخرا أصلي نمني بيتي ديغو إسا تأو شكان رسول ربي نمني بيتي ديغو زمن آخرا ندفا نملوك بقاتي جدا لكن جلبا ولين دادم دنيا تهسن مال ولي قبدني نيادا بايقينو زمن آخرا في أصلين بو زمن آخرا سورة إسا سلالة سورة دراني زمن باشي فكاتا يا أكي زمن بيلا namni nutti as baannane bar zamana beelaa zamana baashee jechuu asliidha bar zamana namni ammootiin gogaa nyaatu zamana namni baashee irraa sidaanyaa nyaatu jechuu namni nutti as baannane isaa bar asliidha ammoo suuraa aslii saniin hin kadhatta bar miliyoona takkan argatta wallaahi mee suuraa ammootiin aslii san fuudhi nama wiitu ilma wiituun harka dhukkubsatee dhii masgida baadiyaa kana keessa deemi miliyoonaan argatta wallaahi suuraa isaa kana fuudhi hin kakadhaa yoon mucaan hin jiru bar mucaan jirre nama gootanii bar warru wayta wala haatu wayta deettu asli bar hobbaatin nama ta'e eega achi darbanii biyyatti achi darban jara keessa ol ka'e haadha ruqiyyaa takka tubada ammoo inni guwaaruu qabu jette mana jalaa fuute asliin bar hobbaatin nama ta'e maal taate sila sila namni hin beeku attaasifame yaaddu hobbaatin nama ta'e bar namticha waytuma dhalanu bakka jechaan ji'a ammootiin torba keessa dhalatee beeyta asliin baya wayii haadharraa bahee baya wayiiti ani haadharraa bahee haati amzuu takka kama darbanii biyyee keessa darban hobbaatii keessa godhata badaa wayii kun nama taa'etti haati amzuu mana duubaa fuutee barasli achi keessaa ol baasani itti qaban mucaan sanuma ganaa si raggata ganaa sheeni goobbaayyuu si raggata ganaa nama hedduu si raggata yaa farganfoo yaa baraan hin beekun asli namni ammootiin si jala ammootiin wixeennaani kadhattu birrii namni ammootiin karaa keessaatiin si kennee sheeka roobee arrabsisiin jedhe marrajaan nagahee baram birrii walii qabanii warri ammootiin karaa warra bilisiginnaan ta'in birrii walii qabee si kennee bar lammaany sheeka roobee ragga xiyyaanii sitti kennan ati kanarraa naftu silaa maali biyya baqaa keessa tarakkataadha osoo sooshaal miidiyaan dhabamee namni beela'uusi social media kana me bulima sadim tiktokin ha cufamu wallahi namni beelawu duratti asli rakkataan akka isaan jira sheeka roobee raggati yaanii si kennanii bar udaan bule al taate sila asli isin beekuan ana raggatta andee oduun nu gahee bar akka nama ammootiin hin ilaal birrii wayii ansirra barbaadee birrii wayiitiif bilook na goteedha wallaahi wa billaahi wa tallaahi birrii wayiitu sin gaafanne an karaa keessaatiin bilook sin goone gaafaati ammootiin hin ilaal tapha qabdullee geemii qabdullee yoo ka ashannaftu taate mastaawoqii amasii dalage yoo ka ashannaftu taate quraana ammootiin dhibbaanii bittaa siin jedhe rabbiif jecha galata quraana dhibbaanii bittaa siin jedhe man yaa waraal as fidee an ammoo bilookii kasi gate ati gadi baatee afaan saalaa haadhaa dubbattaan yaa aslii duraan rabbiif jecha jaaladhe amma si jibbe siin jedhe wallaahi wabillaahi viidiyoo kiyya gabbaasaaf yaa aslii viidiyoo sunu baay'ee ilaaltanii sinu baay'ee sheerii gootan nama miliyoona meeqalla rabbiif jecha si jaaladhe rabbiif jecha si jibbe siin jedhe ana dura namni sitti duulee wanna afaan saalaa dubbattee eeganii namni si raggatee gabbaatee dhiifama gaafatte kokkessina qaka akka namni ammootiin si shelate akka namni ammootiin ushururuu siin jedhu afaan aslii hin buunu siin jedhu sanii miti haroo namni bara ammootiin bar ulamaa'iin kasirraa ammootiin hin dhaabatuuf hayyuun kasirraa dhaabatuuf afaan kee kanatu fokkataa afaan saalaa malee hin dubbattu fokkataa zarii fokkisee ganda fokkisee ardaa fokkisee aslii jechaan ka ardaa fokkisee ardaan viidiyoo isaa ammoo hin banuu baniin saalfataa bar haatee mataa qaqqabsiiftee bar haatee amrii taatee mirabbisii haa araaramu bar ammootiin abbee mataa qaqqabachiifte obboleessa mataa qaqqabachiifte bar yaa haroo lixii haroo afaan haroo yaa asli bar firri kee ammoo si jala saalfataa bar aanaan kee si jala saalfataa viidiyoo kee ilaaluun saalfataa bar warri gandaan saalfataa bar feemasii maali ati hoolaa doktora jedhaniini kana lixii maali kun doktora asli jedhanii gararraa nama namni hagana ijoolleen birrii xiqqoo wayii sii kennitee sheeka roobee irratti ammootiin waraabi sheeka roobee dubbadhu akka nama baaleen dubbatu akka nama roobeen ammoo ol fuudhu ta'i roobeen ol fuudhee baaleen ol fuudhee ana keessatti raggata birriisan argatee nyaanyaa irraa nafu maaliif jennaan biyya baqaa keessa jiran du'a namtichi miidiyaan osoo guyyaa sadii ka cufamu taate tiktookii durri nama du'uu asliin duraanuu baasheerra dhufee nama luqqaa
Oromoon nama si gatee bar giiftii si kennee abaaboo si kennee maal dalaydeme dalagaa maal dalaydeme ati ammoo manuma teettee kursiyyi ammoo tiniin godhattee lammaanyi si baasen jira masgiida kadhatuun garaagarummaan jiru bar madaabara masgiida jalaafuun garaagarummaan jiru bar namni galgalaa ganama ammoo tiniin laal galgalaa ganama si afa ammoo tiniin abaaboo kadhatu halkan keessa abaaboo kadhatu kan rafne ijjoo ammoo tiniin walitti si deemte ijaan argitu ati waggaa meeqa miidiyyaa irra turte osoo abaaboo kadhatu abaaboo birrii kadhatu jecha bar masjida jala jirtaa bar nama masjida jala madaabara afatee bar yaa aslii haroo yoom galte masjida jala yoom alaa galte ati waan alaa galte seetaa yaa aslii si namni kadhaa barsiise Oromoo akkan dalaganne ka godhe Oromoo si hin talumateetu ammoo bareedduu san ammoo mucayyoo san kadhaan barsiisin rabbii jedhi miidiyaatti sin baasiin namni jaartiillee kadhaa barsiise si bara sirratti abboo jaartii teenya miidiyaa irratti argitee qumbaa'e afaan ganfoo jaartii teenya miidiyaa irra argitee abboo namni kadhaa barsiise Oromoo si bar namni akka ammoo optiniin kuun ashaangulliitii darbaaf kuun ammoo tini geemii godha kaan ammoo torban kanii qaxar osoo kaan akkana godha maa Oromoo ammoo hoolaa seetaati kana mara ammoo tini maayyimii seetaa hoolaa seetaa uummata Oromoo yaa farganfoo maal waan bareeda kam sirraa dhaalaa jirra waan bareeda kam sirraa barataa jirra aslii na caacibbaa maal sirraa barataa jirti Oromoon hoolaa akka keetii jala deemtee kana itti kennitanii abaaboo duniyaa keessa rabbi irraa isin gaafatu kana leenca itti kennitan kana abboo kana ka uumaa bade abbootiin dalagaa rabbii keessa seennuufi malee biyyarraa uumamuu namni nu naqqaasise asliidha bara abboo doktor aslii jedhanii maqaa itti moggaasanii namni gariin sirraa saalfatee bara afaan kee buunu jedhanii afaan keetu afaan haguma haroo afaan keetii ammootiin haasawni keellee haroodha bara hin fokkataa bara abboo hayyuun ammootiin viidiyoo kee banuu bara ulamaa'iin viidiyoo kee bantuu bara abboo namni hayaa qabu viidiyoo kee banee ammootiin hin laalu bara hin saalfataa bara haadha biratti hin bananii bara abbaa biratti hin bananii bara sitti himnaa likkii kee abboo si namni ammoo sheeka irratti waa dubbatu na caacibbaa akka nama baaleen ol fuudhuu taate sheeka roobee jechuun jegnaa akkoono leenca baddaa baaleetii bara abboo ilmii rabbi kennee fi bar barumsa akkaadaamii rabbi kennee fi bar osoo ilmii qabaachuu baate qabaadhe osoo ilmii barumsa akkaadaamii qabaachuu baadhe har'a ajjabamee hin deemuu bara abboo finfinnee keessatti abboo tiniin laal masara mootummaa seenee akka barbaade ittiin dubbadhu bar ganaa ammoo tiniin doktora biyyi waliillee harka walirra kennee ammoo tiniin teennee dubbanna eeydoon nuu godhamee ammallee eeydoodhaan jira kinoo eeydoon naa godhamee na caacibbaa sitti himna yaa aki ganaa caammaan kiyyaa eeggama anaa miti caammaan kiyyaa maali kun udaan bule abboo si namni ammootiin Oromoo fokkisee bara lammaanyi akkanaa kana Oromoon ammoo miliyoona 2 galchitee jala deemte abboo hoolaa aali kun abboo achi fooloo keessa irraan gaafattanii yaa aki kana ammootiin takkaa nama ammootiin mana fincaanii gaarii hin argin jechuun asliidhaa bara osoo miciicatti eegee isaa rigu biyyaa taree bara abboo asiin alaan bahe kana nama gootanii bara wazii itti gootanii amma fuula isaan argine amma suuraa namaatti deebi'ee bara suuraa isaa ka duraanii sana ibaasaame bara baashee bara namni baashee irraa sidaajaa nyaatu jechuun bara suuraa isaatiin nutti as naqqa'anii nutti as baannananii bara Oromoon baashee keessa dhufte jechuun suuraa isaa nutti as baannanee bara maali kun lixiin bukoon sin beeynu abbaa maal nu himte maa barumsa maal nu kennaa jirta maal jala deema ummanni Oromoo kun kulliin waan afaan saalaa dubbatu waan saala malee hin dubbanne yaa akiib waan ganda mataa gadi qabachiise Oromoo mataa gadi qabachiiftee bara tabboo haatee mataa gadi qabachiifte abbee mataa ardaakee mataa qabachiiftee bar lixii karaa keessaatiin birrii sii kennanii ishee karoo beeraggatti siin jedhanii birrii irraa naftuu ati maali kun abbootiin yaa akii xaasaa sakkaaraamiin ammootiin hin raggatte fakkaatu biyyarraa uumamuyyuu situ nutti as baannanee bar sin naqqaasisee bara abboo yoom ganaa afaan kenna buute ganaa takkaa lamaan afaanii walirraa si fudhannee ganaa akkati miidiyaa irraa sirraa galtu si goona cibbaa awun kopp beeyta achirraa isi feesisuu dandeennam bakka ati jirturraa sireedhaan isi fiduu danda'a anama bakka ati jirturraa sireedhaan eessaa dhufe kun abboo mana maaliitii iyyuu ati eessa qara kashee kaaroo irratti dubbachu aslii jedhaan martu hoolaa kan maal beeka asliin maan mee maaluma beeka beekumsummaan asliin qabu rabbumaa jedha naa himaame maaluma beeka asliin yoo waan fokkinnaa dubbate malee yoo waan fokkinnaa afaan nama kaa'e malee nama soddaa hin saalfanne nama niitii isaan saalfanne nama ilma qabaa ilma kii boru waan jedhanii hin saalfanne nama viidiyoo isaa saffaa ammootiin namaatti banuu namni saalfatu nama gaarii biratti viidiyoo isaa banuu namni saalfatu hoolaa rabbiin ammootiin ilaal
ummatuma Oromoo kana garanallee garagala taaziyaallee harka dhaa'u cidhaallee harka dhooytan isin. Akkamumatti isin qabanna kana hoolatti kennite nama Oromoo kadhaa barsiise aslii bar ija isaa walitti deemteen argitu osoo halkanii guyyaa asirra taa'ee kadhatu lammaanyi. Kuni bar garaagarummaan qabu masgida jala ammootiin madaabara afattee kadhachuu fi asirratti abaaboon haa kennaa jedhanii halkanii guyyaa. Ummata Oromoo gowwoomsu geemii itti qabuu gowwoomsu hattuu. Kuni hannaa bar yaa'aki. Hannaa bar abboo. Hannaa iyyuu bar abboo. Yaa'aki gadi fa'i humna qabdaa dalagadhu niitii kee ammootiin hin qallabi yaa'aki. Nama meeqatu biyyaa keessaa humna ofiitiin dalagata akka reedii. Daalii achi abbootiin hinaaffaas hin qabu ati dayyuusa. Oromoon ammootiin hin feemasii siin jette feemasii ammootiin hin taate. Yaa'aki maa inni foloorsa nyaattaa? Laayikii nyaattaa? Gaafa dhabamee akkam goota gaafa ammoo miidiyaan kunuu dhabamee foloorsa nyaattaa laayikii nyaattaa hoolaa. Akka reedii fa'aatti gadi ba'i dalagii niitii kee qallate. Niitiillee kadhaa barsiisee ilmaan mucayyoo xiqqoo isiillee ganaa moobaalatti bitee kadhaa barsiisu. Kursiyyii sadi kaa'ee mana isaa keessa takka ta niitii isaati takka ta isaati takka ta ilmoo guddattuuti amma kursiyyii sadi jira hoolaan kun. Birrii namaatiin as ga'ee akka nama immoo salbaaja nama bitee salbaaja saniif asirraa iyya kun barooda. Horii bulee. Horii buleedhaati horii bulee. Haala kana horii bulee waliin namni ammootiin haasa'u abboo foloorsaa isaa irraa kaafadhaa yaa hakiikan sangaa dheeya. Re'eeruu hin qabne ta namni ammootiin wanni itti diree deemu gino akkasitti rimootiin sochoosan tan re'eeruu hin qabne barate asliyaati re'eeruu hin qabne ta rimootiin asii ammootiin ashaangullee akka ashaangulleetiitti itti taphachiisan tan. Kan mucaa rukutamaa. Namni Oromoo ammoo kadhaa barsiise kanaa miti. Akkamitti namni ammootiin namni kee yoo guddate hin jaalattu ati sheekaa roobee koo dhiiraa bar jegnaa bar. Kitaabatti illee nama rabbi ilmii bareeda kennee fi bar yaa'aki. Hayyuudhaa bar beekaadha akkatti dubbatu beekaa bar. Saree ganaa mallee birrii keessaan sii kennanii ammooti yoo bilisiginnaa deeggare maaltu si gahe? Doktor Abiyyiin ammoo yoo deeggare ammoo Shimallis yoo deeggare maaltu si gahe? Saree. Namni biraa ammootiin ilaal warri paartii biraa birrii si kennee ati looloo keetirraa naftu sheekaa roobee ammoo arrabsi baaleen akka nama ol fuutu qaata barra jaannu bira ga'ee bar. Akka nama baaleen ammootiin ol fuutuu godhi akka nama roobeen ol fuutuu godhi isa keessadha isiin jedhaniin hoola. Baalee akkana maalee biyya akkanaati kana kan osoo alfachiise jedha. Sirraa dhalannee gara konkaa maali kun eessaa dhufe abboo? Eessaa bahee iyyuu awwalumaa. Ganaadha ganaa shee. Sheekaan gobbaallee homsitti gabbaye ganaa ila ganaa namni meeqa sitti gadi baya. Maaliin nama ga'e fataa jedhaa jira zaraa jedhaa jira nama arrabsiin ufii natti dhufte. Namni natti dhufte ganaa kana jaalasii godhe. Liibiyaa jirtaami sireen si fichisiisaa yoon sireedhaan hunda'u yoo bakka barbaachisaa taatu taate sireedhaan si fichisiisaan. Igala. Ufitti na kaafteen naman tuqan lafaa ga'e namallee hin tuqan. Ammallee ammoo ka keessaan godhi siin jedhan ammallee gadi baatee haasa'uuf deemta. Birrii sii kennanii karaa keessaati. Yaaf argamfoo. Mul'ata nama keetii ammootiin silaa mul'anni kiyya mul'ata keetii bar. Gabbinni kiyya gabbina keetii bar. Nama tartiiba hin qabne saree akka aslii argee hin beeku nabboo. Saree roobaateeti wallaahi aslii jechuun saree roobaa. Nama mul'ata namaa jibbu. Keessa haaloo na baatuuf deemtaa. Rabbiif jecha bakka si cufeen bilookii si gote kazii balaa man laargille viidiyoon kee kanatti dhufin liidiin kee natti dhufin maal godha hoolaa? Maal naa goota hoolaa akka keetii ammoo caqabadhee liivii viidiyoon narra dhufee maal naa goota? Maal ammoo tiniin birrii maal si gaafadhee keessaa saniif bilook na godhe jetta birrii fudhatteeti ati birrii fudhattee sheekaa roobee irra waraabisiin jedhan. Ummata baalee kana mataa ol kaasii roobeen mataa ol kaasi keessatti gadhee isiin jedhan. Risaa. Ganaa sitti gadi baa sheekaan gobbaallee ganaa namni meeqa sirra yaa'uuf. Yaaf argamfoo. Adee. Ganaa maatu ta'e qara sheeka maroobe hayyuudha bar beekaadha sheekaa roobe osoo beekaa ta'uu baadhee bar gaardiin asiin taa'u. Gaardiin asiin taa'u bar. ماشي كوت cancana kiyya dhiqadhoo asli amma jalatti
Silaa bar wayitii awwaanyaa dhullee na eediyar kana dhiitee asli lukallee na dhiite waan narraa dhiqame san warra narraa hafe san nyaachuu qabda asli tirraafi namaa kadhataan jirtu kun kadhaan kana caaleessa jira Oromoo ammoo abaaboo naa kennaa leenca naa kennaa ta'e ijjuu si baddee yaaki halkanii guyyaa asirra oola tirraafi Oromoo nyaataa jirtaa bar Oromoon maqaa si gatee bar Oromoon nama si gatee bar keessattuu ijoollee Suudi Arabiyaa maqaa si gatee bar ijoollee Suudi Arabiyaa tana wayitii garii arrabsitu tana bar wayitii dara muka itti naqxu tana ijoollee tanatu maqaa si gatee bar hola Inde. Haroo beetii waa jedha kun yaa fargamfoo.